Qabadhaa kokkolfaa gaa gonkumaan mukaayina addana teessaniiti. Finfinneedha yoo ta'e biyya abbaa keessaniiti. Biyya Oromoo wal ga'ee fuunfatu tumaa bunaa, biyya qajeelaa dooyyoof kan warra tufaa munaa, nu'oo warra seenaatii seenaa nama gaafannaa, Finfinnee arra namni gamootti ijaaru kana dulloon itti yaafanna. Kaazaanchis, Boolee, Maalxisee, sarra fooqiin bareedaa, coqorsatu irra ture dulloon keenyatu dheedaa. Finfinneen inni durii Oorri qabbanaa jedhee saawwan isaatti niffata. Finfinneen inni ammaa immoo filowaan qoricha jedhee qaama isaatti dhiqata. Gudii koo kana gadi baataniin dubbatiinaa malee anumtuu dhiyoo kana qarshii 100 kaffaleen itti dhiqadhee gale. Nama wayii tokkotu Kaleessa guyyaa saafaa bilbilee sanbata lafa nagaa dubbiidhaan natti duule. Ani akkuma koo duraatti dursa waan hundumaayyuu nagaa gaafachuun fedhee inni immoo sagalee qallifatee hin raftaabbee naan jedhe. Achumaan xiqqoo yaadee aariin mataa na lixee callisee dhaggeeffadhee ergan obsa koo fixee deebii armaan gadii kanan gaaffii isaadhaaf qiite. Aha! Otuu dagaleen ijaariin in ijaarraaree hiiroo. Naaf hin galle dubbiin kee maal jechuu feete dhiiroo. Aha! Lafti halkanoo miti isayyuu guyyaa saafaa qottee naaf haramtamoo maal geessifadheen rafaa. Dhiiga qalamaa cobsee gaachana qubeen duulee dhugaa Oromoon qabu yooman barreessee tuule. Yooman dhaloota boorii fi dhangaa seenaa bilcheesse yooman walaloo kootiin gaara dirreen qixxeesse. Aabo yookiin daldaladhee gamoo guddaan ijaarree yookiin ijoollee dhalchee umuriidhaan hin jaarree reefuun deemsa eegala daandii guddaan na afaa hirriba maaltu na qaban akkamittan rafaa. Guyyaayi yaadaan fiigeen gammoojjii baddaa laba guyyaayi qaamaan fiigeen gammoojjii baddaa laba halkanii qaamaan fiigeen duumessaaf samii qaba. Waadaa sabaa baatanii cinaachaan rafuun fafa hin raftaa naan jettaa yen akkamittan rafaa. Aarafu abbaan barbaade inni cinaachi fayyaa anaaf hirriba dhabee seenaa hojjechuu naa wayyaa. Cuqqaaleera gurra koo hin dhaga oduu namaa mul'anni koo fagoodha achi ga'uufan deemaa. Tarkaanfadhee qaariyeen firii muka dhugaarraa sabeela'e naachisaa wallaalummaaf dukkana lammii koorraa kaachisaa. Ee qilleensa xiqqoo dhiisii buubbeenuu nan danda'uu nana mana gaaf tokko bakka yaade akkan ga'uu. Yaalee yaalee dadhabuus abdiin kutu jiruurraa buulchanii bubbulchanii lafee uumu tiruurraa harkifadhee man deemaa. Harkifadhee man deemaa uumnotuu na takaaluu bakkan ka'ee nan beeka bakkan deemu wallaaluu. Jedhee baasee dubbadheen isan duraan mufadhee booda nagaatti dhaameen bilbila koo cufadhe. Dubbatan malee hin ta'u kaa dubbiin keenya barana deebiin koo immoo akkamii nan balleessee jarana. Aha! Mucaan kun har'a maal ta'ee nagaallee nun gaafatuu jettanii nurgufiinaa ceekuu an nagaan irraanfanne nagaa irraanfadhee hin beeku. Ee tikseen guddisa malee hin haphisu hin xiqqeessu aadaaf duudhaa abbootii hangan lubbuun jirutti kuni dirqama kooti. Akkam jirtu yaa lammii? Akkam jirtu yaa lammii? Akkam jirtu yaa firaa? Silasi kan du'etu bada malee kan jiruuf abdiin jira. Walgeettii warra lafee wal argaa obbolaaf qomoo arri guyyaa wallooti walloo mallattoo Oromoo. Xiiqiidhaan kanas dhuftan waamicha dhageessanii baga jaawwala garree baga addana geessanii. Wayyoo yaa warra lubbuun hin jirree, yaa warra dachee seentanii, yaa warra boolla buutanii, Walloon Finfinnee gubbaatti akkas kabajamuu isaa warri hin argiin duutan. Yaa gootota Oromoo, yaa sabboontota sabaa, takkaadhuma kaatanii yoo nu laaltan maal qabaa? Gootittii maqadallaa warqee koo yaa warqituu, takkaadhuma ol kaatee asitti nun argitu. Otuman gadi nu qabanii, otuma nu micciiranii, ijoolleen kee guddannee seenaa kee dhokate sana bakka hundumtuu dhaga'u Finfinneetti dubbanne. Ka'ii haqasaa nutti himi, warqituu warqee namaa. Xiyyiitii dhuge kan jedhan sun xiyyiitiin bishaan ture akkamittiin dhugama? Walloo koo biyya seenaa, walloo koo biyya gootaa. Si lolan malee loltu, gaafa lolte immoo moota. Otuma sitti dhaadatanii, otuma sitti marsanii, sodaaf rifaatuu gattee alagaa gidduu teessee eenyummaa kee eeggatte. Walloo biyya kabajaa, walloo biyya jaalalaa, biyya safuu eeggattu, biyya shamarran magaalaa. Fuudhe gaa maalan godha, wayi lammaffaan dabalaa. Ee, fuudhe gaa maalan godha, wayi lammaffaan dabalaa. Otuun hin fuune ta'ee har'a bareedduu walloo tokko fudheen manatti gala. Walloo koo biyya xiiqii bar, biyya Oromummaan faayaa, biyya gootattii jabduu, biyya akkoo manooyyee, biyya baadittii maayaa. Hangam yoo dheeratellee dhugaa mul'isa barrii, baadittii maayaa keenya Yoodit Gudit jedhanii maqaa jijjiiran jarrii. Ee, Gudit jechuu dhiisanii Gullit otuu jedhanii iyyuu seenaa dhugaa jijjiiru. Kan akka isheetti gadi qabee sirnaan isaan bulche iyyuu biyya sana keessa hin jiru. Gootummaaf Oromummaadhaan adaawii shishim gootee Walloo qofa seetuu sin Tigiraay amma Gondorittuu waggaa 40 moote. Kan seenaa hojjetanii darban gootonni Walloo kumaa. Eenyuun hin maqaadhaa, eenyuun waamnaan naa dhuma. Kan diinni ijaan agartee ofumaa boolla lixxu. Walloo koo biyya gootaa, biyya Balaay Zallaqaa Qilxuu. Balaay ilma Walloo ormiyyuu keenya se'ee waggoota meeqaatamaaf ittiin geeraraa ba'e. Kan Walloon hin qabne maali? Kan seenaa hojjetanii darban gootonni Walloo kumaa. Eenyuun hin maqaadhaa, eenyuun waamnaan naa dhumaa. Kan diinni ijaan agartee ofumaa boolla lixxu. Walloo koo biyya gootaa, biyya Balaay Zallaqaa Qilxuu. Balaay ilma Walloo ormiyyuu keenya se'ee waggoota meeqaatamaaf ittiin geeraraa ba'e. Wanti Walloon hin qabne jiraa? Yoo jiraate maaliree? Biyya Muhammad Alii, biyya Tolaa Qaanqiree. Warra kutannoon ka'ee nafxanyaan buluu didee, biyya Abbaa Gaangulii, biyya Asarra Shidee. Wanti Walloon hin qabne maaliree? Gaafa dukkanaa'eeyyuu Walloon hin qabne hin kunne abdii, hayyuus yoo barbaaddan immoo abbaa jabanoo qabdi. Kan dubbatamee hin dhumne seenaa Walloo barkaarra, biyyaa fi qe'ee gooticha Waadaayi Baabboo Jaarraa. Waadaayi Baabboo kormaa hin fudhanne ajaja ormaa. Hidda mataa kaafatee xiiqii lapheerraa fidee.